Oromoo haadha ga'u atis qalbeeffadhu yaa shira ayyaantota waliin taanee ayyaanicha kunoo haala ho'aadhaan kabajachaa jirra. Diina Oromoo kokkee utanii qabuun fincilaa warra dhageessanii baga jiraatanii agartan guyyaan kun keessanii gootummaa warra keenya qaataan har'as jiraannee dhaadanna amajjii tokko kanatti bilisummaa abdachaa finciltootas yaadanna. Erga lolli Somaaliyaa fi Itoophiyaa goolabamee waraanni Ziyaad Barree baqatee ba'ee abaa'oon duula dargii Arsii Baaleef Harargeetti qolatee aanga'ee lafaa ka'e. 1978 hanga 79tti abaa'oon haala rakkisaa keessa yoo tureyyuu adamfamaa itti yaadamaa damni amajjii tokko 1980 gootonni keenya walitti dhufanii kabajatan kanaaf kabajanna waboonis ta'u sabni. Yoo hagam weeraranis abashoonni Oromoo hin cabsan turanii garuu mukuma keenya qabatanii muka keenya immoo muranii. Bara sana 1868 hanga 72tti Takilee Goorgis duguuggaa sanyii Oromoo irratti akka labsee kaasaa yookaan Yohaannis Afuraffaan gargaarsa Ingilizootaan Oromoo akka cabse. Ofii masaammoo Oromoo irratti duula duguuggaa banee osoo jiru karaa dhiyaa maadistoonni lolatti bananiin kan ajjeefame matammaa irratti mataansaa irraa citee hundumaan kan geeffame. Teewodiroos Magdallaas Oromoo raayyaa Goondarii fi Walloo hedduu akka qajeegate garuu jabina Mastaawwatii fi Warqituudhaan boodarra immoo hojii harkasaa argate. Bara 1886 bara daldalli garbaa daran ammaatee ol ka'ee addaan baasnee beekna eenyu akka ilmaan keenya gurguree lubbuu namaatiin meeshaalee ammayyaa galchee Oromoo rukutaa ba'e. Dhugaa waan qabaniif badanii hin banne warri alagaadhaan qe'ee isaaniirraa dhiibamanii ilmaan Oromoo garba ta'uun gurguraman irra hedduun isaanii beektota ta'uudhaan addunyaaf muudaman. Jaarraa 19ffaa keessallee gabroomsuun lubbuu eenyuun sharafa alaa akka isaan argataa turanii nu hubachiisuu danda'aniiru. Rikardi Patiraastii dhugaa jirtu abuuranii akkamittiin akka isaan dhiibaa turan dachee Oromoon uumamaan qubateerraa shira isaan gaa'ilaan xaxaa turanis beekna. Takilee Saadiq Makuriyaayyu dhaalamus onaan meeroo duriis ta'u bocni siidaa Aksuum keenya. Eeyyeen sabni Oromoo ortee kusheessaa hangafadha galaanadhas akka garba guddaa hindiidha. Qaroomaanis dorgomaa hin qaban kalaqoota Aksuumiif piraamiidiidha. Eeyyeen Oromoo cabuu dide kan cabse Oromummaa isaa galee dheera uumaa kan dabse. Ni beenna bareechinee ilmaanuma keenya gargaaramee alagaan Oromoo cabsuuf humna gonfatee eenyu soddoomee akka harkaafaman irraa cabsiisaa tures beekamaadha yoom dhokate. Goobanaa ilma daachii haftee Goorgis diinagdee kanneen biroo qabatanii ilmaan keenya baarentummaa irratti argamuraaf armamuraa dhaabbatanii. Isaan nuti sanyii Solomooniidhaaf aangoo waaqarraa dhaallee yeroo kamittuu ni argamna. Saba kamuu caallee alaabaa moo'ichaas waaqarraa nuuf bu'ee ilmatu aangoo dhaala abbaan gaafa du'e. Warri jedhee yaadu har'ayyuu hin teenye dhiigni keenya kalee kanaan oleef calanqoo sun garaa isaan hin geenye. Har'as jartuun nama keenyaa immoo saba jabaa anyaarsiti du'aa jiraa gootee ekeraa nutti faarsiti. Har'a gabrummaan bifa jijjiirratee maqaa Oromoo dhaachuun dhufeera. Ilmaan keenya didilli sirnuma kanaan dhufeera. Ilmaan keenya hedduun sirna kanaan dhumaniiru. Danuu manatti ol galchuun abiddaan gubaniiru. Jumulaan ajjeesanii awwaalchallee dhorkuun seenu soora bineensaa taasisaniiru. Gara jabinaan osoo boosuu reeffa ilma isheerra saadhe teessisaniiru. Raawweel Seefuu Eeloofaa jumulaan hin dhumne Amaanu'eel Wandimuu marfata irratti hin duune dubartiin ulfi dee'uuf miidhagdu daa'ima garaa jiru wal kan dhabamte armeen odeessuun salaalee dharraatti na jalaa qalamte. Hedduun akka bofaatti lafarraa harkifamanii garii akka malee mukatti fannifamanii isa kamiin himeen isa kamiin dhiisa finciluu qofatu madaaqoo fayyisa. Qe'een ulfoo fi kabajaa sirna kanaan barbadaa'e yoom fincilee malee abadan hin fayyu garaan koo madaa'e.